Welcome to yaa Caaluu Hundeessaa goota onneetu himaa dhugaaf dhaabbatte malee yoom dhaqxee mana guma natti ulfaate jettee rakkoon himne gonkumaa maaloo anoon amanne duuti kan kee dhuguma osoo jirruu lammiin kee kanati nuuf cinqamte dukkana daheeffatee alagaasi qalate maal si goone Finfinne maaf nutti taate burree akkamiin nurraa fuute hacee diinaan sarmine maaliif galfata nyaatte galaa tufaan nuuf kaa'e dhiigni ilma kee hacee akkamiin siif sifaa'e dubbadhu kaa Finfinne naaf deebisi dirqama ilmaallan kee kichuun kee maaf sirratti kutama Finfinne maal si goone maaliif garaa jabaatte lafa gumaataan turre lafa gumaa maaf taate kaan sii fiiguuf si diigu akkamittiin wal makee ifa baasii dubbadhu natti himi sababa kee harma muraa calanqoo kanaan olee dagatte hacee ija Oromoo koo maal akkamumaan nyaatte maaliif nu boochistaare atis akka lagaatti hormoo garaa jabaattaati Finfinne siif dhamaana maaf jabaate garaan kee alagaan sirraa nyaate maaliif nyaata saba kee kanaare yaa Finfinne galaan ati nuuf keesse galfatan nyaadhuun jenne galaa biyyoo nuuf keesse jirtuu jedha haceen koo osoo lubbuun jiraate garaaf miti koodeen koo dhugaa lammiif of laate Oromoo galgala gaafichaa tasan gadi bahee diinni na eeggataa yoon garaan koo se'ee dubbii naasawwaa koo akka diina fe'e yooman jalaa dheensi hamma dandeettii koo rasaasaan guutamnaanan boraafadhe harka koo akka diinni dhufte anaan na qalachuu osoon dursee beekee nan dhibu ture kaa ofirraa qolachuun haa Caaluu naan jedhe Hundeessaan abbaan koo guyyaa gaafuu xataa na jibbe coraan koo du'a na badhaaste ijoollee carraan koo adeemsa lafarraa kutee fiigicha koo tasan kufee cabaa hin seene garaan koo ifan baasan see ijoollee lammii koo an yooman akeekee nan ciisaa qophaa koo yaa du'aa ganama maaf natti jarjarte osoon jirra jedhuu karaatti na hatte sii magan yaa du'aa abaaramtuu farra kan gargar na baaste maatiif fira koorra isan karoorfadhe maaf karaatti hambiste biyyaafan eegame maal hirmaan alaatte waadaa uummata koo irbuun harkaa qaba kaayyoof karoorri koo maalumaaf haqama du'alleen sodaanne jarjarteen na saamte kan gaaddidduun qabne rasaasni na nyaatte abjuun koo safe kaa mul'anni koo dheeraa seenaan na yaadadha ani qaari'eera dheebuu bilisummaan dheebodhee gubadhee takkaasoon ol jedhee waltajjiitti ba'e nafeeti garaan koo lammii kootti madhe iddoo rakkina koo jaaladheetii miti jiddii ganna qabe jireenyaaf eebbisaa usmaayyoo faayyaade yooseefiif cawaaqa daadhii faanna waame anis hiriire kaa gootowwan koo tarree kunoo hiriire kaa gootowwan koo tarree du'a koof hin gadduu yaa dhaloota qubee waan keessa turretu garaa koo na gube galgalaan gad baheen daandii isaa dagadhe galli koo ulfaannan dhiigan boraafadhe wabii koo kichuu koo mirga milkii kiyyaa sumattan kennadhe waadaa maatii kiyyaa egaa yaa wabii koo milkii kiyyaaf giiftii abaa caadaa jedhii qubee naaf barsiisi kanarra deebi'ee hin dhufu kaasichi haadha ijoollee kootii egaatis yaafaantu nagaatti hin jenne yeroo manaa bahu nan deebi'ansee hin beekne akkan du'u hunda dandeessuu koo danda hin gaddiini dhiphattee of jeeqxee boquudhaan cabiini kan anaaf qoodamte kanuma carraan koo tasa goolabamte kiyya jireenyi koo hacee gaaf Finfinnee keessaa gaaf barkumee geerarsuu keessanatu diina garaa gube akkamumaan deemtee koo ummaa dandeessee huma obsitiiree haadhumti si deesse ilmaallan kee kichuun kee kan fiiganiin quufne firaa fi diinallee kan gargar hin baasne eessuma nuuf jirtaa sagalee kee dhabne waltajjiirra jirtaa sagantaa dheerate jechuun ulaa eegu hacee ilmaallan kee amma garaa murtee reenu jalaa callistaare hacee nurraa fagaattee koo ummaa dandeessaare siin jette ati ilmaan kee wabiin keef milkiin kee anaan maraachanii abbaan onaan jedhu wal jalaa qabanii maaliif gadda ta'ee hacee koo carraanii dhuguma fagaatte hin amanne ani hacee koo dubbadhu kaa maaliif garaa jabaatte dacheenum torma baattu maaliif si baachuu didde madaan koonni kaleessaa hin fayyine onneen koo nafxanyaan si qalatte anaa nyaatu koodee koo dhiigni kee dhangala'ee hacee nafu bakkeetti qeerroof qarreen sii baasa gumaan kee naf hokkatti hacee koo ilma dhiiraa jabaa koo ilma gootaa ba'aa gabrummaa diddee baachuu diddee harqoota lubbuu kee aarsaa taate seenaatu si yaadata si waamti bar harmeen kee tokkittiin kee guddattu iyyiteetu watuwaatti akka waan si argitu
oo jedhii owwaadhu kaa sagalee kee ol kaasii abbaan kee si barbaada gad hin teenye ergasii. Atoo garaa laafessa maaliif garaa jabaatte osoo ni dhufta jennu maaliif nurraa fagaatte. Hacee koo bashaasha koo koodee koo rasaasa koo siin jedhu riyoonni kee kolfaaf xaba kee malee kan hin feene gadda kee. Iyyee bo'aa sabni kee toora tooraan hiriire anaa nyaatu hacee koo koodee kichuun diriire. Yaaddeetu deemte mooree eebbisaaf bakar waare moo daddarbaa barichaatiif garaan kan keessi aare. Atoollee ni dandeessa duris baay'ee obsite hacee koo maalum taate maaf garaa nu dhoskite. Atoo garaa keen irree gad jetteen baanne waanjoo icciitii eegde malee akkuma adam saaddoo yoom lammii kee fawwite madaa gubbaatti fantoo. Mee himadhu hacee koo maal mufattee godaante lammii kee tosoon himiin kan karaan beekne deemte. Atoo seenaan jallisne dhugaa dhokate baaste seenaa dhoskan gad baasuuf gola seenaa marmaarte. Eenyutti himte icciitii kee eessa jirtaa sirba kee mee eenyu haa weellisu silaa osoo jiraatte atuu obsiteen teessu. Mee maal dhaamte hacee koo wabii kee kichuu keetti mee maal fayyinuu dhaamte qaqallii michuu keetti. Eerransoo baddaa hamboo goota onneen sibiilaa atiin duune hacee koo kaayyoon kee nurka jira. Itti himte dhaadattee warra Oromoo tuffatu warra qarriffaa jibbaan ilkaan nutti qaratu. Geerarsuun mataa dhooftee galchite boolla keessa diina afaan buute kaa hacee koo kormondeessa. Barri darbee fagaatus qarridda seenaan doomu foon keetu du'e malee kaayyoon keen du'u yoomu. Du'a kee maalta manaa biyya hundumatiyya ijaartee duute malee hacee diigdee hin duune biyya. Hacee koo dhugaa jette farda siidaa hatanii siidaan dabalee soore Minilik harreen dhufe dhugaa dubbatteen sobne. Dhugaa dubbachuu keetu si buuse kaamo golee gumaa keen baafna hacee hin hafu oolee bulee. Rasaanni daadhii nyaatte hacee si dabalatte guyyaa gaafa awwaalcha kees kichuu hedduudha nyaatte. Jaalleewwan gaafichaa of wareegan keessa iddoosaa oliiqaa goota roorroo diiga. Yoonas Daani'eelii kan nyaatte sareeni bilisummaa takkuu kan hin nyaanne irbu. Dabalaa alamuu hin galu kaalamuu kumalaa qaabataa kan hin nyaanne waada. Alamne shisheetuu duuni safuun beektu kichuu daadhii guutuu koodee koo anaa nyaatu daggafaa tolasaa taateen baara saasa. Kanneen biroos jiruu hedduudha turanii bilisummaa keenyaaf nu jalaa kufanii keessa keenya jirtu si yaadata seenaani. Anaa nyaatuun koodeewwan koo nama nyaatu maal goonaa biyyoon sinittaa salphata.